Hundarraa ciite fagoo san jiru akka kee eenyuun danda'u jabaadhuti ija diimeesse diinaa guuru isiisi lafti lafeedha madoon teetii Akkasitti waliif hadootuu qabanii kakaaba jiru madoon teetii kan bayaasee waliif hadootuu qaban jechuudha. Kana jaartii hundarraa ciite fagoo san jiru eenyuun danda'a walloo hundarraa ciite fagoo san jiru akka kee eenyuun danda'u jabaadhu tiiru soomanaan ija diimeesse diinaa buu. Gaaf tokko sa'aatichi radiyallahu anhu haa ta'u karaa deemaa jira. Wal dhageenyaan egaa wal dhaga'u jira. Sa'aatichaan karaa deemaa jira. Yaabbii isaa sanirratti waan fe'atu fe'atee nyaata fi dhugaatiidhaaf waan adda addaa fe'atee deemaa jira. Kana raaree keessa oguu ga'u dadhabeeyyeetii haran baafatee gattaa'ee jira. Nabi keenyatti himaa jira. Saabtichi dabarsaatti jira jechuudha. Kana eelaanuu oguu muka gaaddisaa san jala gadi taa'uu gadi ergatee duuba kutee ni shilimsee oguu shilimsu gaalli sun waan inni nyaata fi dhugaatii achirraa qabu san ka'eetuma kutee jawaasa jaarsa. Oguu xiqqoo shilimsee afaan gaalli eessa na keesse kutte karaa kana furtee ishii agarra. Isa eeguudha beela karaa deemaa jira aduudha akka kana itti hammaattee oguu lafaa qabu gamana laale waa humaan garri gaalli bakka tana seentee agarra. Oguu tana yeroo biraa taate numa deebi'ee oguu deebi'ee akkasumatti ammas gad deebi'e. Oguu gad deebi'oo gaalli waan inni irraa qabu wajjin bakka kanaa dhuftee kun oguu lafaa qabu isuma bira jirti. Du'aan keessan akka taataa harka ijaa rabbi isinii haa godhu. Duuba waan kadhatanii harka rabbi isinii haa ta'u. Aboo keessattuu ta'e janaa faamu. Keessattuu ta'e janaa faamu. Yoo dhugumaa hasatte taate kan dhugoomsitu taate warra milkiidha bakka tanaa kan rabbi Saabtichi hodhatti yeennaa gammadee akka ta'u dhabee yaa rabbi ati yoo rabbi argattee fi takka amma dubbii karaadhaa arrabbi sii ta'uudhaan qabaa jee. Arrabbi sii ta'uudhaan qabaa ati ammoo anaaf gabricha ta'uudha qabdaa jee rabbi. Maalirraa kaka'ee akka min shiddatil farah. Jabeenya gammachuutu isaa dheebotee miidhagdee bira isaa dheebotee beela'ee waan silaa barbaadu asii raaree dachii gammoojjii ni ilaale ni dhabee waan kanarraa dogoggorre itti argate. Har'a guyyaan har'aa eeganaa kun gammachuu akkasiiti. Gammachuu akkasii sarara silaa taate. Namni diinitti hin gammanne, du'aa itti hin gammanne, du'aa biyyaa kadhatamaa jiru mataa keetiin nama hunda muslima huunoo Ishiyaa fi Awurooppaa biyyoota adda addaa keessa jiru nu du'aa itti jala qabdee jirti alhamdulillahi rabbil alamin. Warra milkii bakka kanaa ka'uu rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbii keenya nurraa qeeban. Meeqis takka gizee hunda matuma keenya jecha kadhannu karaa takka mi'a kan ta'e kadhachuu qabna. Harka harkatti qabattee muslimtoonni walloo miidhamaa jiran deebisaa naa kenne kaa. Namni biyyoota adda addaa isin keessatti dhumaa jirani, dhawamaa jirani, sooman rakkataa jirani, beelawaa jirani. Rabbi haa dirmatu. Amiin yaa rabbal aalamiin. Aboo rabbi haa dirmatu. Aboo biyya keenya tana gubbaa kaasii qarafarraa qarafachira biyya keenya nagaa uummata. Namni rabshaa kun ni jira isin keessa. Mee warri nagee kee kan harka baasaa booda. Nama harka hin baafne halaala suufa farraa. Siif galaani. Namni diinni kun nagee fedha. Nagayaan buluu fedha. Nagayaan jiraachuu fedha. Biyya ofii irratti moo? Biyya ofii irratti moo? Warra wallootan rabbii keenya nagaya haa maddabu. Har'arraa kaasee haasida isaanii aduwwi isaanii daaraa. Rabbi fuuta Rabbi haa taasisu. Amiin yaa Rabbal Aalamiin. Aboo Rabbi haa dirmatuuf. Rabbi haa dirmatuuf. Muslimtoota warra gartee biyya Falastiin keessaa namoota 100,000 lakkaawaman hikkadha. Sanuu ijoollee makluuqa osoo waraanallee fixanii akka wayyaadha. Haya haawwanii fi ijoollee mara kee qabeenya wajjin warra barbadeessaa jiran san Yahudaa san Rabbi isaan haa barbadeessu. Allahumma shattit shamlahum ya Rabbal Aalamiin. Allahumma arinaa fil yahuudi wal nasaara ajaa'iba qudratika aajilan ghayra aajilin ya Rabbal Aalamiin. Allahumma arsil alayhim xayran abaabiil. Allahumma arsil alayhim xayran abaabiil. تجعلهم كعصف مأكول، تجعلهم كعصف مأكول برحمتك يا أرحم الراحمين. Muslimtoonni qaayidaa nuti humna takka. Kuni biyya kana hin jedhamu, kuni warra biyya saniiti, kun biyya Ameerikaati, kun biyya hin jiru, kun muslima tokko. Hogguu namni tokko gamasii miidhamee kaasii kun miidhaa isaa garsiisuu qaba. Silaafuu humnaan waa uumaa godhuuf hin dandeenyu, garuu ammoo Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam akka jedhaa jiru du'aa'iin meeshaa waraanaa kan muslimtoonni qabanii jedhaa jira akeekan. Meeshaa waraanaa kan muslimtoonni asumaa waan sana hogguu kana kan Rabbii keenya biyya sanatti dhaqee Yahuda fi Nasaaraa barbadeessu. Rabbi isaan haa barbadeessu. Ammoo humna isaaniitii fi qabeenya isaanii miskiina irratti laallataa jiraniini. Ni shakkitaa waan kan. Haawwan fixaa jiraniini. Ijoollee huurraa fixaa jiraniini. Okeetti isaanii isaanumarratti Rabbi haa deebisu. Isaanumarratti Rabbi haa deebisu. Muslimtoota walloraa Rabbii keenya nuu bilisoomsu. Yaa Rabbi keenya nuu bilisoomsu. Ammoo rakkoo uummanni adda addaa irratti geeggessaa jiru san Rabbi isaanirraa haa deebisu. Injifannoo Rabbi isaan haa galchu. Injifannoo Rabbi isaan haa galchu. Illee nagaya nuu kenna kana Rabbi nurraa fudhatin. Yaa Rabbi nurraa fudhatin. Beekaa ni'imaan takka hin beekamtu hamma sirraa fudhamtutti. Amma fakkeenyaaf ni'imaan fayyaadhaa tokkollee kan beeku hin jiru, namuma fayyaa dhabeetu beekaa beekan. المسلم جسد الواحد جنبي إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Muslimtoonni akka quba tokkooti. Akka qaama tokkooti. Riwaa hedduu keessatti waan kana kaasaa jira. Amma namni tokko osoo qubni kun si dhukkube, eegga osoo qubni kun si dhukkube, quba tokkicha sanii jecha halkan guutuu qaaqaa turta, utuma gara galtuu amma waan waan ta'e jettee nama wanni itti maal kan ta'e nama wanni adda addaa quba kanatti ni rafaa halkansa. Maaltu hirriba isa godhe? Quba tokko, qaamni guutuu fayya qaba. Dhukkubni waan saniitu qaama hun qaamni kun tokko fayyaan miidha waan sanii agarsiisa. Muslimtoonni akkasitti waliif hadooduu qabanii, kakaaba jiru, kakibba jiru, kan bayaaseessa jiru waliif hadooduu qaban jechuudha. Kanaaf insha Allahu waan biraa silaafuu godhuu hin dandeenyu. Nutuu waa homaa hin qabnu, wanni goonuuf ammoo du'aa'ii takkittii kana namni hundinuu bakka keessanitti muslimtoota walloosanii du'aa'ii kadhachuu qabdanii, warroonni gartee karaa adda addaatiin hordofaa jirtanii jara sanii birmannaa bareedaa godhaadha fi ijaatiin jira. Warra godhu Rabbi nu haa taasisu. Yaa warra godhu Rabbi nu haa taasisu. Aboo warri gamana dhufes milkaa'aadha. Amiin. Warri gamana dhufes milkaa'a. Warri gamana dhufes milkaa'a. Warri gamana dhufes milkaa'a. Warri gamana dhufellee milkaa'a. Nama tokkollee Rabbii keenya hoo godha bakka tana hin kaasin. Nama dhukkubee sababaa dhibdee saniitiin du'aayii kanarraa hafee Rabbi haa aafu. Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Siraa isaanii yoo ta'e hangafee yeroo hedduu du'aa kadhataafii turre har'aa kana haa guutameef san Rabbi haa taasisu. Yeroo fayyaa dirqiin ta'e fayyaan haa galu. Amiin yaa Rabbal Aalamiin. Akka ijaa Rabbi nu haa taasisu. Halkan irraa halkan milkii Rabbi nu haa godhu. Akka isaan bakka tanaa sossoo Rabbi nu haa taasisu. Warra maalummaa amantaa ofii beeku Rabbi si haa godhu. Bakka kana naa beekadha. Warra namni kun ni leecallaa, amantaa ofii abbaan fedhe ni leecallaa. Fakkeenyaaf qushaashonni dahanaa gama gadii kanaa murtattoonni warroonni diina dhimmoo kana naannessan waan kana irratti isaan tuqee hogguu asii kaan irraa tuqamanii mire. Rasuuluma keenya kan naannessan. Diinal Islaam naannessan. Kunoo qushaasha walitti qabaniiti dura ta'an keenya Sheekh Bashiir Hussein kan jedhaman waraana itti erganii qabanii hidhatti gura waan isa jedhan. Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Haya, ni'imaa haganaa oli wanni kun ni'ima moo ni'imaa miti? Namni diin keenya arrabsee hidhamuun ni'ima moo ni'imaa miti? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wallahi mootummaa keenya kanaan illee dhibbaa dhibbatti galatoomii jennaan. Allahu Akbar. Dhibbaa dhibbatti isaan galatoomfachuu qabnaaf jechuudha. Dhugumaan isinii wallahi. Abbaan fedhe haa aanu malee laaqarra nageenyi jiraannan naa keekkat nageenyi jiraannan wanni rabshaa qabamnaan qalbii takkaan masgiida kana keessatti wal geenye Rabbi keenya kadhataa jira. Har'a osoo waaqaa takka naannoo kanatti argamtee akka naannoo biratti argamtee tamkiinni namni masgiidni 28 kan baasa miicataa jala jiru dhufee asitti du'aa ni godha. Ni godha. Galatoomaa jennaan. Ee wallahi galatoomaa jennaan haalan galatoomfachuu qabna beekatu. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam akka jedhaa jiru Imaamu Tirmizii tasayyaa taate namni nama hin galatoofan galata namaa hin beeku galata Rabbiitillee hin beeku. Beekat nama galata namaa beekutu galata Rabbiitillee beekaa warra beeku Rabbi nu haa taasisu. Warra milkaa'etti Rabbi nu haa bahu. Kana insha Allahu halkan waan dhaabbatu asumatti dhaaba. Billahi tawfiq. Bareeda kan insha Allahu. Reefu tana Sheekh Abdulrazak waan du'aadha irraa jalqaba deebi'a. Wanni isin jirtu hin jirtu. Wanni isheen jallisee ni jirti hin jirtu. Wallahi gaarii duniyaa fi akhiraa takka waan irraa hambifate hin qabu akeeka. Du'aa godheeni dhibame hin goone kadhame hin goone wasarratti nu haa qeebalu. Rabbi nuuf haa qeebalu. Rabbi nuuf haa qeebalu. Ammas nama ilmoo hin qabne jaartii ni qaba. Ilmoo ammoo hin qabu. Amma shabaabni dillu warra jaartii hin qabne guutuu ishiidhaan miskiina duwwaa isa ijaarsiisa. Akkatti kan gama kanaan deebisa. Yoo tokko tokko keessa jiraatu hin beeku hawaa Rabbi rahmata godhe. Irreechi kun alaala hojii mana laala saba jaartii. Du'aa feete yoo? Du'aa jaartii feete? Jaartii feete? Ee jedhaa uummata walillee. Ee miskiina jaartii. Kana beekaa. Rooballee illee lama jira jedhamu dura kaadhimallee qabu. Shabaabni jirtanii immoo mee shabaabni bicha harka baasa. Amma diinni kun waan gadi akkanumatti akkuma dhala ta'etti jirtanii. Haa tokko harka lama bakka sadi baasa. Kanaan danda'e. Kanaan danda'e. Amma namni diinni kun laala harka baasa yoo hundinuu jaartii hin qabnu nu karaa dhaadhaa jechuusaa jira. Yoo jaartii raasiyaa Rabbi isinitti haa qabu. Tawajji hajjii dheeyna Rabbi isinitti haa qabu. Isin khilaaftu Rabbi isinirraa haa qabu. Intala jalloo Rabbi isinirraa haa qabu. Abbaan abaara Rabbi isinirraa haa qabu. Ya Rabbi ya Rabbi ya Allah. Ya Rabbi keenya ya Allah. Warra laata Rabbii keenya shaqiyya azal godhe san Rabbi isinirraa haa qabu. Intala gizee hunda afaan muqaaxaa Rabbi isinirraa haa qabu. Afaan gartee dhadhaadhaa san Rabbi isinitti haa qabu. Isin jaalatu Rabbi isinitti haa qabu. Isin bira dhala eegdu Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi isinirraa haa qabu. Ilmaan nagayaan diin irratti isiniif guddiftu Rabbi isinitti haa qabu. Rabbi isinitti haa qabu. Inni waan isin qabdan hin faffacaafne walitti isiniif qabdu Rabbi isinitti haa qabu. Tana faallaa deemtu Rabbi isinirraa haa qabu. Ee tataa jedhan taa'uu beektu. Aamin jiboo. Takkisi jaaciisuu beektu. Tataa jedhan taa'ii beektu. Akka fedhe yoo jetteen eenyu marabbaa qabdu. Gosa Rabbi isinitti haa qabu. Rabbi isinitti haa qabu. Shamarran keenyallee akka amma jenne kan Rabbi nu haa godhu. Warroota asirra jiranii fi kan bakka biraa jiran hunda isaanii Rabbi isaan haa milkeessu. Namni wanni beekuu qabdan namni kun hundinuu haadhuu barbaada waan isa ajaa'ibsiisu. Nama ofii bakka biraa jiruutu Faatimaa du'aa naa godhaa jira. Nama ofiifuu isaa fi Alii dugdaaf garaa. Eeggatan. Namni Faatimaa barbaaduudhaaf dura tokkoffaa maal ta'uu qaba moo? Alii ta'uu qaba. Duuba ati Alii miti bakka. Waaqan barbaadaa wanni kanaa muhaal. Muhaal. Ibaadaa jabeeffadhu, diin jabeeffadhu, amantaa kee jabeeffadhu, hogguu san Faatimaan bakka tanaa baatee hin beektu beekama. Fi dabalee Rabbi isaa qaba warra qajeelu Rabbi silaa godhu. Warra qajeelu Rabbi silaa godhu. Milkii bareedaa Rabbi silaa milkeessu. Riskiidhaan wajjin, umrii wajjin, mana bareedaa wajjin arbaatu mina sa'aadaa nabiin keenya waa afur milkirraa jeen lakkaawaa jira waa afur. Tokko mar'atu saalihaa eeggatu mana bal'aa almarkabu mana waan yaabbii bareedu makiinaa manaa tawaan biraa fakkaata bileen adda adda. Amma bileen isinitti haa bitu yoo jedhanii shakkitaa. Eessa jirti jaama? Eessa jirti jettan waan rabbiin kennu nuuf kenna. Amma makiinaan moodeelli ishii takka addunyaatti argamu isin haa kennu yoo jedhanii saddeetan. Yoo warri saddeetan harka baasa. Anillee ni fedha. Rabbi isinitti haa godhu. Hogguu argattan miskiina wayii tuffattanii. Wallaahi yoo miskiina tuffattan achumaan deetu wanni halla jedhee bakka dutti deetu. Riskii ni argattan Rabbiin keenya harki isaa bal'aan abbaan shan isinitti godha. Shakkii miskiina tuffatu qabu. Nama harka qabnee jira, miila qabnee jira, hayagatee haqni qabne gowwaatu jira. Hogguu dhufti yoo kati fuula kana gootee ilaaltee kutte biyya. Hogguu gara geessee haadhateeti abbaa fakkee nama guddaa bira dhaabdee hoota abbaa kootu seeni raahata godhuu si qabsa. Nama halkan deemaa jira aboo rabbii diina fudhate hogguu san marshii itti mee qabdu. Aboo rakkoo isa rabbi nu godhin. Nama miskiina rahmata godhu rabbi nu haa taasisu. Ni rabbi nu haa taasisu. Warra du'aa nutti dhaammatan warra dirree dhawaadhaa galee jira warra shawaa galee jira warra gartee ala jiru jira hunda isaanii hunda rabbi haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Asumarratti dhaabaa waa kun daawwateen alhamdulillahi rabbil aalamiin. Walloo hundarraa ciite fagoo san jiru akka kee eenyuun danda'u jabaadhu tiiru soomanaan ija diimeeyse diinaa buuru garsiisii lafti lafeedha hundi habaa anammoo madoon teetii yaada kee gargaaru anammoo madoon teetii yaada kee gargaaru.